Itoophiyaan filannoo marsaa torbaffaaf qophaa'aa jirti. Filannoon kun erga ministeerri muummee Abiy Ahmad aangootti dhufanii yeroo lammataaf taasifama. Filannoon kun akka filannoo marsaa ja'affaa yeroo rakkoon nageenyaa bakkeewwan biyyattii garaagaraatti jirutti adeemsifama. Taajjabdoonni Finfinnee seenaa akka jiranis gabaafamaa jira. Paartileen siyaasaa dirreen siyaasaa dhiphachuu fi rakkoo nageenyaa himataa turaniiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmad filannoon kun ijaarsa sirna biyyaa kanatti jabeessinudha jechuun dubbataniiru. Paartilee siyaasaa hirmaataa jiran keessaa tokko ABO'dha. ABO'n sochii bal'aa taasisaa akka jiru kana dura BBC'tti himeera. Filannoo baranaa eessatti dorgomaa jira? Dargaggootaaf yoo injifatee jedhee maal hojjechuuf yaade? Raayyaarraa kan hafe bakka Oromoon akka Oromootti gaaffii qabu. Gaaffii daangaa, gaaffii eenyummaa, gaaffii siyaasaa, gaaffii dinagdee qabu hundumaa irratti hirmaannee sagalee argachuudhaan mootummaa gadhaabaa qofa yoo hin taane sagaleen uummata Oromoo kutaalee biyyattii keessa jiran hundumtuu sagalee akka argatan. Akeekaaniti Finfinnee, Diradawaa, Harar, Oromiyaa, naannoo Amaaraa, naannoo Beenishaangul Gumuz irratti kaadhima mataa keenyaa dhiyeeffannee jirra jechuudha. Tarii abbaan filannoo kanarra aane yookiin immoo barcuma argate ta'uu danda'a, mana marees ta'uu danda'a, kan paarlaamaas ta'uu danda'a. Dargaggoota maal gochuu qabatanii yaaddu isin akka dhaabaatti? Yeroo ammaa kanatti hojii dhabdummaadhaan baay'ee miidhamee jira. Dargaggeessi biyya kanaa mootummaa hin qabu. Abbaa hin qabu jechuu dandeenya. Sababa kanaatiif baay'ee hiyyummaa saalfachiisaa keessa jira. Kana qofa utuu hin taane hiyyummaan kun immoo baay'ee haamilee isaa cabsee mul'ata isaa dukkaneessee keessa deebi'ee baay'ee jooraa jira dargaggeessi Oromoo. Dargaggeessi Oromoo qofa hin taane walumaa gala dargaggeessi biyya kanaayyuu. Kanaaf dargaggeessi keenya dinagdeedhaan of dhaabuu qofatu hin taane yaaddoo hawaasummaa waliigalaa fi gaaga'ama hawaasummaa yookiin sooshaal kiraayis amma keessa jiru kana keessaa akka inni bahuu fi hojii uumuu fi qofatu hin taane qabatamaadhaan wantoota haamilee isaa deebisan irratti hojjenna jedhee yaadna jechuudha. Paartiin siyaasaa biraa yookiin immoo Koongiresiin Federaalaa Oromoo yeroo dheeraaf filannoo irratti keessumaa naannoo Oromiyaatti hirmaannaa bal'aa taasisaa tureera. Barana garuu akka naqamneef qofa akka hirmaataa jiru dhaabichi kana dura beekseera. ABO'f KFO'n keessumaa filannoo marsaa ja'affaa irratti hin hirmaanne ture. Kanas immoo kan isaan kana godhanii dhiibamneeti jedhaniiti. Filannoo kana irratti KFO'n kadhamtoota muraasa qofa magaalaa Finfinneetti dhiyeesse. Dura ta'an dhaabichaa Piroofeesar Mararaanis dorgomaa hin jiran. Waa'ee filannoo kanaa maal jedhu? Hamma dandeenyetti paartiloota 10 wajjin teenye kana sirreessaa jenne itti himne. Mootummaan hin dide. Amma gaa ofis sobne, saba keenyas sobne, ishiin amma waan sadi gurguddaa sabni biyya kanaa barbaadu sana nagaaf tasgabbii filannaan finnetti. Sina dimookiraasii akkuma ulfa seexanaa siin jedhe sana ulfa seexanaa ta'uun hammatti fufuutti. Sabni kun immoo guddina barbaade akka barbaadetti amma argachuu hin dandeenyetti achi keessa gallee tiyaatirii hojjechuu ta'e malee eenyuun sobna of sobna immoo saba keenya sobna. Kanaaf kan dhimamtoota tokko illee qabdanii? Ja'a qabna. Amma duri gara kumaatti kan nuti galchinu. Gara kumaa kan galchinu. Yeroo 97 amma 168 filachiifneerra. Paarlaamaadhaa fi 53 caffeedhaa fi 125. 97 jechuudha. Warra amma jirru koongireesii ta'an. Amma nama jaha galchine. Filatamaayyuu siin jira. Filatamaayyuu gara 168 qabna ture. Intini ani sennaa sana miseensa paarlaamaa ture. Amma dorgomuudhaaf immoo gara 1000 olii galchina. Gara 1000 olii. Amma maal goona? Ja'a qof qabdan. Ja'a duwwaa. Ja'an suni magaalaa Finfinnee moo naannoo? Afur magaalaa Finfinneeti. Tokko Dirree Dawaadhaa. Tokko magaalaa Oromiyaa keessa hin jirru. Maaf? Sitti meeqa yala ofii kooti amboo 100 kiiloomeetiriidha. Kiiloomeetirii 100. Amboo dhaquu dhiisiiti sulultaa darbee nama 10 nama 20 walitti qabee dubbisuu erga hin dandeenye. Maal godheen duula na filadhaa. Namaanis immoo dhaqee warri bosonaa immoo jaalatan. Dhaqaatii lubbuu keessan qabsiisaatii dorgomaa jettee attamitti nama amantii ga'uudha. Nuti maal goone maal nu wayyaasa jiru sana Oromiyaa mararra
koree jiddu galeessaa keenyaa waamne maal wayya jennee irratti mari'annee akka amma jiru kanatti eessa hubuu hin danda'amu. Tokko filannichi filannaa taphaadha. Kana bira darbuu hin danda'u. Waan fe'oo ta'e kana bira darbuu hin danda'u. Mootummaanis beekaa, mormitiinis beekaa. Lama rakkoo san sadii siin time sana hiikuu hin danda'u. Nagaaf tasgabbii fiduu hin danda'u. Sirna dimookiraasii akka dhalatu gochuu hin danda'u. Dinagdee dhugaa ta'e sabni itti amanuu fiduu hin danda'u. Of somna moo eenyuun somnaa tiyaatirii kan hojjenna. Ofirra gubbaatti hojjenna moo saba keenya gubbaatti hojjenna. Mana asii fayyadamanii nan kolfa. Nu filamne kana goonaa, ofi filamne kana goonaa jedhu. Tokko dudduume fe'entiniin. Sigalee maaliif boordiin biyya kanaa instituushinii jedhu miti. Taqwaama hawaasa galii kana jedhu. Biyya kana hundu 100% mootummaa tokkoon to'atamee jira. Boordiin filannoo mootummaa tokko jala jira. Filannoon Itoophiyaa marsaa torbaffaa naannoo Tigraay alatti bakkeewwan Itoophiyaa garaagaraatti ni dorgomama. Boordiin filannoo biyyaalessaa akka ibsetti fakkeenyaaf naannoo Amaaraatti naannolee filannoo 138 keessaa 8 keessatti hin dorgomamu. Filannoo Itoophiyaa kanarratti lammiileen Itoophiyaa miiliyoona 50 ta'an filachuuf galmaaniiru. Naannoo Tigraay alattis bakkeewwan Itoophiyaa garaagaraatti ni dorgomama. Garuu bakkeewwan rakkoo nageenyaan bakkatti hin adeemsifamnes ni jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa akka ibsetti fakkeenyaaf naannoo Amaaraa keessa naannolee filannoo 138 jira. Isaan keessaa 8tti hin dorgomamu. Paartiin badhaadhinaa ministeera muummee Abiy Ahmed hundeessan filannoo marsaa 6ffaa olaantummaan xumureera. Filannoo marsaa 7ffaa irrattis immoo olaantummaan akka xumuru xiinxaltoonni garaagaraa yaada isaanii kennaa jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed ayyaana Arafaa irratti ergaa uummataaf dhaamaniin uummanni akka ba'e filatu dubbataniiru. Hirmaannaa uummataa malee dimookiraasiin milkaa'u, filannoo malees hirmaannaan uummataa guutuun ta'u jechuun dubbataniiru. Filannoon baranaa sirni ijaarsa biyyaa kan bu'uura itti godhatudha jechuunis dubbataniiru. Isin eessa jiraattu? Sagalee kennuudhaaf galmooftaniitu nu barreessaa.